Dhirsa madaamiirra eenyurraa abbaa keessatti akka hin taane ta'aa jiraniin dhufan bu'aara. Gimmaashni isaanii dallaalaan ulfeessee ulfeessee achas ergaa jira. Community keessatti yeroo hundumaa na waamu. Ulfa baasisu. Eenyurraa ulfoofte? Kadhadheen naan gaafadhu dallaalaarraa. Isa nuu ergeerraa. Eenyurraa ulfoofte? Dhirsa madaamiirraa. Eenyurraa ulfoofte? Ilma madaamiin na daffaree dubbachuun sodaadhe. Guyyaa 2 dura ijoollee sadiin baasee an mana Arabaa keessaa. Ijoolleen keenya mana Arabaa keessatti dhumaa jirti. Warra kanaa boodaafidha malee kan nun boo'uu qabnu warra darbaniif darbeera. Gaa'ilaadhaanis milkaa'aa hin jirru nun. Deenyees guddifataa hin jirru, qaraasifataa hin jirru, tamaarsifataa hin jirru. Gubaa keenya eenyutu nu argaa? Haadhatti mannu? Moo abbaatti manna? Moo obboleessa? Moo obboleettiidha? Moo firadha? Moo biyyadha? Moo eenyutti manna? Ustaaz Raayyaa biraan naa gaha je'een ji'oota jahaaf boo'aan jira. Ustaazota meeqa walitti gurmeesseetan sii mariisisna, sii dubbisna, sii finna naan je'an. Namni deebisee sagalee koollee naa dhaggeeffatu hin jiru. Ijoolleen biyya Arabaa naman dhaga'ani. Ijoolleen biyya Arabaa qalbii hin qabdu. Ijoolleen biyya Arabaa naman dhageessu je'anii nu tuffatu malee ijoolleen biyya Arabaa maal taate je'ee namni nu dhaggeeffatu hin jiru. Mee Ustaaz Raayyaa, barri kun bara keenya haa ta'u. Bara kana nu milkeessaa, nu dhaggeeffadhaa, nu mariisisaa, nu gurmeessaa. Ustaaz Raayyaa nun jagnadha. Nun dubartoota sabrii qabduu fi dubartoota cimtuudha. Hamma garuu of ta'uu barbaadaa jirra. Of argachuu barbaadaa jirra. Hamma har'aatti nun ofiif hin taane, ofiif dhagaa taanee namaaf daabboo taane. Hamma immoo ofiif daabboo ta'uu barbaanne. Yemadaam qimam nuun je'ani. Nun kororimaadha? Nun xugurazmuudii moo naccazmuudiidha? Fuudhanii yemadaam qimam nuun je'ani. Jedhan miti hamma immoo madaamii mataa keenyaaf ta'uu barbaanne. Ofiif madaamii ta'uu barbaanne. Algaa abbaa manaa keenyaa, algaa abbaa manaa isaanii haa afani. Misaa iqaa ijoollee isaanii haa qopheessani. Hamma har'aatti algaa madaamii afaa jiru. Algaa isaanii hin afanne. Misaa iqaa ijoollee Arabaa qopheessu malee misaa iqaa ijoollee isaanii hin qopheessine. Ustaaz Raayyaan dadhabne. Lakkaa namni hin dadhabaa dadhabneerra amma. Lakki hin dadhabiinaa abshiraa yoo nuun jettan immoo nu gurmeessaa, nu ijaaraa, waliin mari'adhaa nu ijaaraa. Nama amannu dhabne nuun. Namatti kennannu dhabne. Namatti waan keenya amaanaatti kennannu dhabne. Dhumaa jirra biyya Arabaa keessatti. Okay, warri waggaa 20, 15, 10 baane chance hundumaa keessaayyuu baaneerra. Kanaa booda deenya? Kanaa booda tamaarsifanna? Kanaa booda qaraasifanna? Okay, warra dhufaa jiraniif immoo, warroota hamma dhufaa jiraniif immoo aspaaltii haa taanuufi. Daabboo haa taanuufi. Haa milkaa'an abbaa keessatti akka hin taane ta'aa jiraniin dhufan bu'aa. Likii hojjennee isin agarsiisna magaalaa Riyaad irraati. Dhaleen guddifanne milkaa'ina keessa. Kan nuti jedhaa jirru waa'ee keeti. Waa'ee haadhummaati, waa'ee haadha manummaati yookaanis immoo kaleessa yeroo wal ilaaltanii baatan yookaan immoo rakkina maatiitii baatanu hamlee qabdu. Hadha'oo maal fakkaata? Maal fakkaata? Lammaffaa ijoolleen durbaa biyya akka kanatti amma akka maal isin jirtanu kanatti deemtee deemuudhaan maal argattee maal dhabne immoo mee haasa'i. Raani, Ayyee raani haa. ba'da. Assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakaatuh. salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Galatoomaa ustaazi. Wallahi namni waan yaade tokko galma gahuudhaaf anatu hadha galma ga'e natti fakkaata. Ayyee. Engedda gaafa isin dhuftanii ergaa wayii mana Naasir Alooneetti ergaa wayii nu dabarsitanii deemtanii bakka sanatti taa'ee isin daawwadhee keessi koo gubatee jennaan viidiyoo isin irratti dalagee yaa Rabbi viidiyoon kun yaa kuni Ustaaz Raayyaa bira hin gahamoo jedhee hattaa yoo dide yaa ummata Rabbiin sodaadhaa biraan naa gaha jedhee niin dalaga jedhee anaa yaadaaru hadha Rabbiin subhaana wa ta'ala walitti nu naannessee gastii keessan na Abshir, fidee abshir, jechuudha. abshir, abshir. Tole, Ayyee. haasa'i. Wanneen jechuu barbaadu akkuma isin amma gaafattanii gabaabsee dhuma. Nuyi ijoolleen keessa waggaa dheeraa hammana jedhee kan isinitti himuu qaanfadhu caalaa biyya ormaa keessa jiru. Jechi koo kun isiniif gala. Waggaa hammana akka isiniin jedhee himachuu qaanfadhu caalaa biyya ormaa keessa jira umurii kee guutuu. Kana keessatti wanni garaa na gubatu yoo jiraate, ustaaza kiyya, bara hammaa kana keessa nutu beeka, madaa qubaa abbaa gubaa namuma keessa gubatee argatu beeka. Hanga nan keessa jiraadhe kanatti, wanni irra caalaa hanga nuyi biyyaa baane sana caala wanni garaa nu gubatu yoo jiraate, yeroo isin intalli durbaa tokko dadhabdee yeroo ammaa kana keessa waggaa 10, waggaa 15, waggaa 20 dalagattee ta'abdee maatiiwwan hundaaf ofuma siitii fi haa jedha. Ta'abdee umurii sii fixxee kaate gaafa biyya deebi'uudhaaf fi yaa ummaa tiyya yookiin haadha tiyya mana hin deebi'a yookiin biyyatti hin deebi'a gaafa jedhtu, isiin bar yookiin kaleensi facial ta'ee jira, yookiin lukti sii dhidhii ta'ee, qaamni sii adda adda bifa adda addaa baasee, beelaan waa hundaan dararamtee dadhabde. Kalaas, yeroo carraa tokkitti isaanuma argee ka'ee, yoon du'e maalii jettee karoorsitee, mee yoo tikkatti argadhe isin argee, yoo dhufee isin arge hoo jettee gaafatti. Jecha kiyya kana naa hubadhaa, wanti an viidiyoo isin Nan irratti hubadha. dalaga jedhee. Akka gaariitti hin beeka. Eeyyuwa, viidiyoo isin irratti dalaga jedhee wanni yaade kana. Ani yeroo isiin jettu maal jedhuuni, isa isiin duraanillee haati isin nashidaa keessan keessatti maallaqaa miti kan maatiin kee barbaadu, ijuma kee arguu barbaadaa jettanii turtan. Garuu bara hammaa kana keessa wanni isaan immoo as deebisanii jedhanu, waan ittiin deebitu ni qabdaa. Waan ittiin deebitu dalagattee ittiin deebitu. Yaani maallaqa ittiin bakka itti deebitu sana qabdaa maallaqaa jedhuun jedhanii gaafatuun. Garuu isiin dadhabdee, ilaa dadhabdee, abdii kutattee, humna dhabdee, dhukkubsattee, bakka isiin ciiftu qofa, bakka isiin boqattu qofa barbaaduutti jirti. Isaan immoo isa isiin siichi deebitu Yoom achi sana deebitaa? gaafatanii. Sa'aatii achi deebitu baallamu. Wayyee, waan achitti deebitu qabdaa Daldalaa jedhanii jechuun ayyee. gaafatanii. Takka jedha. Ayyee. Wanni isiin abdii kutattee, an haqiiqatan ijoollee akkasitti abdii kutatanii wajjiniin dhiifnee deemnee, wallaahi hiriyoottan kiyya barhaatti kan du'anii nama jahatu kan na biraa du'an. Ani hiriyoota wajjiniin deeme keessaa jechuudha. Maaliif kanatti maal mannaa jedhanii karaa Liibiyaatti kutanii deemna, erga biyya hin qabaanne bakka itti seennu hin qabne jedhanii jechuudha. Lammaffaan immoo kan hin argu jiru, ustaaza kiyya, mana namaa kana gaafa dalagdu isiin kaanii maallaqa isiin nagaddee fiddu kana, ani waan keessa jiruudha laa, qaanfii tokko malee isinitti madda erga carraa argadhe, takka waan hin taane mana sana keessatti akkaataa isiin haraamaan dalagdee, wantoota hinda daffaraan itti haa dhiyaatu, zinaan itti haa dhiyaatu, waan isiin itti dhiyaate hin beektu. Jaarsas biyyaa haa qabaattu, maalis haa qabaattu, biyya nan dhufaa dadhabee yoo jette, kottuuti airportiitti dha, jaarsa dha, jaarsa abbaa manaadhuma isuma itti erge. Ebeluun mana ijaareeraa keenya korneesiin ittiin galle, tuubboon ittiin galle, maaloon ittiin galle, mismaara akkana hin taane, qorqorroo akkas hin taane jedhee kana hunda itti colee, wallaahi ani qaamaan kan hin beeku, zinaarra kuftee mana keessatti arbaan dargaggeessa arabootaan mokkoramtee biyya nan dhufa jennaani, dhuftee Finfinneetti si argee otoo gandi kiyya jaartiin tee waa hin ijaariniin dhufte naan hin jennetti, Finfinneetti si argee ka'ee kara biraattiin si geggeessaa jedheen. Mee inni isiin maal kottu waan qabuun wajjin nyaanna namni nuun jedhu hin jiru bara ammaa kana keessa. Kottu waan hin qabu afattee, baala yoo afannellee wajjiniin jiraannaa namni jedheen waamu tokko hin jiru. Yoo sii danda'ame kottu si erga. Bara ammaa kana keessa ijoollee xixiqqoo biyyaa baatu kana maal jedhu, obboleessumatu deebisee lubbuu tiyya, maaloo tiyya jedhee janajjanee, ofiis akka jaarsi haraamaan yookiin immoo ijoolleen dargaggeessaa janajjanutti obboleessi ofii deebisee jecha hin taane haasa'ee, maallaqa irraa guurratee, gaafa isiin duwwaa taate kottu dallaala biraatiin haasa'ee ka'ee karaa biraatti isii gurgurata. Obboleessumti garaa tokko dhalattee jechuudha. Kanaafuu waggaa 7, waggaa 8, waggaa 9, waggaa 10 akkasitti turte, gaafa isiin biyya galtee laffaatee, kornisii sana guuttee, qorqorroo sana guuttee, mismaara sana guuttee kaate gaafa isiin galtu, wanni isiin ittiin laffaatee galte sun fashalee akka taatu dhabdee, booddee yookiin kan biraa fuudhee argiti, yookiin immoo birriidhuma isiin nagadatte sana birrii kooti jedhee ka'ee wajjiniin jiraata. Yookiin irraa qooddata qixxee. Waggaa isiin laffaate deebitee laffaatee kasaaraa taatee kaatee mana maatii dhattee taa'uudhaaf hin dandeessu. Ammas ilmoo sii gattee biyya ormaatti deemti. Biyya ormaa deemtee ammas nagaduudhaaf tokko itti jamte miidiyaa irratti kunoo dhuftee kumaatamatu kan of ajjeese. Wallaahi ustaaza kiyya, mana maalii dhufta jennaan na biratti bishaan ho'ifattee kaatee kan qaama isiitti ofirratti naxxe, kanaa manna jettee ofirratti naxxe hin beekaa jechuudha. Kanaafuu wanni xiqqoo isin nurraa akkuma duraanii nurraa haasa'uu dandeessan yoo jiraate, ani wanni irra keeyya keenyallee nuyi uummanni keessatti bilchaannellee bilchaanne argine, dhaloota siichi dhufuuf, dhaloota obboleettoowwan kiyya xixiqqaa dhuftu akka kanatti gubataattu kanaaf, otoo maatiirraa, abbaa manaa isa biyya taa'ee ergatu sanarraa, kanarraa otoo haasoftanii, alagaa dhiisaati. Isa miidiyaarraa ofii carraa maal kanaa mannaa jettee kaatee nama biraa nyaachiftu sanarraa dhiisaati. Maatiirraa fi abbaa manaa taa'ee isa ergatu sanarraa. Hin ta'u, hin ta'u, kun guddoo isaan. Wallahi guddaa. Wallahi guddaa. Dabali shaambootti, shaamboo dabali. Shaamboo dabali, bishaan dabali, bishaan shaamboo dabali, kaameraa qaqqabi. Shaamboo dabali, bishaan dabali. Yalla, shaamboo dabali. Okay, guddaa shaamboo dabali. Shaamboo dabali. Sirriitti qopheessi, shaamboo hin qopheessita. Yaa. Shaamboo Bangaleetiin qabda shaamboo moo? Yaa, qopheessa iyyee. Qopheessi. Haa qophaa'u. Qopheessi. Akkasii waraabamee naftummaa. Kaayi lafa, kaameraa gaditti nu qabi. Hin qophoonne, qophoofsi, no, I don't. Sirriitti qopheessi, adii haa ta'u qoffaan. Wallahi. Qoffaan adii haa ta'u. Maal wallahi. Obbolummaan hin jirtu. Ummanni no jedha jira, qopheessi, lafa kaayi. No mochonne, no mochonne, fuula keessa hin gubu. No, I don't. Fitnat, dafi, dafi. Dafi, shaarbii kaartee wanta lafa keessatti dafi. Yaa. Yaa wallah. Wallahi sana irra jidha la sana jidha sana adii waan ta'eef. Ayyeeshi. Yalla, yalla, ayyee. Ayyee. Kaayi, buusi qulfii keessa. Kaameraa qaqqabii, deetee kaameraa irraa siqi, lafa kaayi yookaan soofa sin irra kaadhu, yalla, keessaa fuudhi. Ilkaaniin fuutammoo harkaanii miti, beeki. Taphachaa kaa geemaa taphachaa. Qoy, no, maal jettan guys, maal taatan? Yalla, fudhadhu. Ni furdaa Seen. geema kan bifa. Yeroo 30 yaa achi jala. Hayyee, nan 30 taphatin. Jidha irraa xiqqeessi maal gowwaadha isa. Osoo si ta'e 30, wallaahi 30 osoo si ta'e nan dhiiftu, 30. 30. Wallaahi. Bishaan shintibeetii keessa dhuginaan jette bar. 30. Yalla, fuudhi keessa. Kaameraa ol qabi. Harkaan fuudhuu hin ta'u, ol qabi. Kaameraa fuulduratti. Kaameraa jalaa hiisi yaa. Tap tap hin jabaadha. Tap harkaan tap godhaa jaalladha. Harkaan tap godha. Yalla, fuudhi keessan, fuune akka takka hin fuune beeki. Gadi hin jedhin, wannaa of jalatti ol qabi. Ee, akkasitti ilaali, ol fuudhee akkasitti harkaan ol. Yaa. Hin ta'u harkaan. Ilkaan hin fuudhi. Harkaan tuqe. Yaa hidda.